awon biyyo qabuun kaane biyyo waan godhu biyyoon ijoolleedha dambiin qabdu. Hunoo fuudhee biyyoon ta'e fuudhee na harka jirti. Ilmoota irraa waan akka hin fedhun waan akka hin fedhu sii ta'in barbaadu jiru sii fi baarii warri hin barbaadu jiru isin lamaaniifin jechaan qabe malee. Lagee ulaan itee tufteen mana hedduun qaba bakka hedduu hin qabaan. Bakkatti galtan dhageessaa isiniin ilaala nama laatan koottaa fuudha na bira jirti har'aas boruus mana jijjiiradheetiin jira mana bakka hedduu hin qabaa nagee mana jedhaytee hulaan cafakin an feenaan ashama harka fuunee jirra jirtu isin jechaa hordoftoota daawwattoota keenya deebine dachaane hunoogaa ani eenyu sibiree jechuun keessatti oolamu akkuma viidiyoo duraa keessatti agartanitti sediraa baar qabee harka keerti milyoon ani wanni hin qabeef haadhaa fi abbaa barbaadaa fi baarii fi fatiyaa barbaadaa fi maaliif barbaadde yoonaan jettan isin quban qabdan kaameraa keessatti quban qabdan kaameraan alatti shuggutii biratee na barbaada makiidhaadhaan deemee na barbaadaa jira deemeen na barbaada magaalaa keessa na barbaada ani immoo manatti haa na barbaadu yoo bakkaan jiru ti haa na barbaadu ani mana bakka hedduudhaa hin qaba mana kiyyisanitti naa dhufnaan deemanii naa dhufnaan akka carraa isaan lachuu qaqqabee wanni niin tana qabeef daa'ima tana qabeef akka gartee isaan lamaan deemanii naa dhufaniifin isaan lamaan gartee qabee miyyoo tana na harka jirti arragaa garaan dhadhaana dhugee jira. Dhadhaana dhugee jira an manas bakka hedduudhaa hin qabaa barbaadanii nan harkanii na harkuufillee hin taanii michiyyoo isaa tanallee ijatti harkuuf hin taane hulillee arraas baruus miyyoo isaanii tana ilmoo isaanii tana wanni hin qabeef isaan barbaadaa fi bakkaanan mana kiyya dhaqanii mana hin jirre san khayran hin jirre durkatti beekan san dhaqanii hulaatumoo miti ani mana bakka hedduudhaa hin qabaa bilbilaan bakkaanan jiru sanitti ni himaa fi bakka ni himaa bakka akkanaa jee isaan lachuu yoo fedhan fatiyaa fi baal haa dhufanii ani balloos akkan godhe quba qabdan balloos waan hin godhe balloos lafa jala taa'ii siin teeysaa jeetumaan siin teeysaa siin dabachiisaa aboo gattaa'ii jeetiin kanadhee dadhabe lafa jala aboo baar akkas gooteemoo fatiyaa akkas gooteemoo fatiyaa biraan dhaabbadha baar biraan dhaabbadha baar obboleessa kiyya jee dhaadachaa ture natti balloonis dhaadannoo innaa dhaadate san akkasittiin hidhaa kaa'ee agarsiise. Tuminsaan isa tumsiise qaama isaa kan hunda silaa irraa ol banee isin agarsiise. Garaa isaa guddaa kan hunda keessa dhidhiitanii dugda kana hunda sosolleessanii balloo sosolleessanii dugda kana hundi solloo qadu itti kun. Haanni kanatti diiminne kun irra ta'a diiminne yoo qamisa birraa ol banee isin agarsiise. Ganaa dalagu batee tanaa hin seenuu anuma dhiisii lubbu batiyyaan hin jiraadhaa jeeti gabbee hangaan akkasitti amansiisutti gartee fatiyaa fi baaris agarsiisutti ati imma sin galchu asuma ta'e. Ummaa ta'e biratti dhufteessi. Amma tina bilbile. Yoomna. Amma. Itti bilbilee bara dhufteessi fuuti. Dhufteessi fuuti. Ummaa ta'e dhagee ummaa ta'e yookaan ittiin si bilbilee abbaa keetii itti bilbileeti yeroodhaaf naabuu iddee bilbilee abbaa keetii. Naafuu didee ummaa ta'e anuuttiin bilbilaa dhufanii si fuudhanii ati siifin bilbila bakka jirurraa ni beektaa? Hin beektu bakka sana? Bakka sana beektu meeti? Bakka jirtan hin beektu jechuudha. Amma gaa hordoftoota keenya akkumaan isiniin jee ani miyyoo tanallee wanni niin qabeef akka jarri dhufee harka kiyyanaa seenuuf isaanuu gaa ilmoodhaan irraa nafanii duruu fatiyaan iyyitee uurettee barbaada madarasaa duraa nama tokkoof fuudhee oftee yaniin itti himaniin se ollee akkana magaalaa keessa iyyitee fiigdiyyan ani iyyeessa magaalaa keessa iyyitee fiigdu san hin barbaadu akka deemtee harka kiyya galtu sa'aatii 24 osoo hin taaneen harka kiyya galche isaan
eenyu harka keetti galchite jettan Fatiyaa fi Baare ilmoodhaami irraan hafan akka amma dura Fatiyaan akka amma dura mucaa kiyya gootees ni yaadattan mucaa kiyya dhufteeti hulaa baneetteeni ana habooteeti hulaa baneetteeni mucaan kiyya hulaa irraa banee akkasitti fuutee kuttee mucaa kiyya dhabamsiifte arragaa yoonan dhiiga isiin bochisin dhiiga Fatiyaan bochisin ani kaayoo niin kaadhaa barraas buruusan annan danda'an mee ani guddaadha ani waa dalaguttis guddaadha akka sheek tartiiffaa miti sheek tartiif dalaydutiyya annanni na qabuus hin danda'u ani asumatti ilaal magaalota keessatti ol bira qonna ilaal Baarees Fatiyaas amma kasi barbaanne jedhanii deeman kanaan akka isaan akka maraatanii akkatti fiiguu jiran akkattiin arga akkatti horeen an asumaaniin deemaa bira hotanaa asumaan nan harkan iyyatana nan ciyyoon ijoolleedha badiin qabdu badii takka hin qabdu ijoolleen dambiin qabdu diliin qabdu ijoolleen ani miyyoo niin fuudheef gartee barbaada haalaa fi abbaa isiiti isaan waniin barbaaduuf waan na barbaadaniif waan na yaa ta'utaniif mana kiyyallee dhuftee isiin deemtee ani tamcaa kiyya dura amma dura goosan hin usneen tamcaa kiyyatan arraa asiiniin kafaladhaa isiin ilmoodhaaf magantaan amma dura mucaa kana gadi dhiisanii jechaan turtan mucaa kana gadi dhiisanii mee warri akkas jettanii san ammaan tana tolaaf amma tolaaf gadi dhiisu miyyoos gad dhiisu hin taa'u na harkaa bahuu hin teessu miyyoon maaliif na harkaa bahuu hin teenye arra akka isii mucaa kiyya goosan hunda yeroo amma dura mucaa kiyya ani hin dubbanne malee anaa hidhaa jiru akkas goote Fatiyaan amma dura waan mucaan kiyya isiin goosan gaa arra rifaatuu namni ilmoo ifiitiif rifatu arra haa agartu ilmoon ilmoodhaa magantaadha maaliif jennaan ani isaan dhufnaan isaan bakka itti bilbilee bakka hin jiru sanitti Fatiyaan deemtee na dhufnaan miyyoo isii numa fudhatti an akka biraa godhuufii miti maas isaan maka qabuufi kanumaafuu telefoona ittiin bilbilaa ati maas hin teessu na bira Maatii bira. galuu lafeetaa mee Ammaan galuu. ittiin si bilbilaa nu ittiin bilbiluu deemaa akka isaan dhufan niin fedhaan qabaa Fatiyaa ammaan tanaatti si bilbila telefoonni baabaa keetii hin bu'u ittiin si bilbilaa dhaabbume telefoonni si yuutis yoo bee si barbaadu jiran bakkaan taa'urraa hin argamma akka isaan wareeru jiran barbaada kee magaalaa kee deemanii kanatti iyyuu jiranii ittiin bilbilaa fi har'a Fatiyaa fi garaan dhaal dhuguu irra Fatiyaan fiigaa akkasii naa dhumnaan bakka illee ittiin himaa haa dhuftumma ittiin bilbila na hordofaa ta'utu agarsiisuu keenya honoo ittiin si bilbilaa hedubbiif ta'uun Alhammaa. ummaa isitti bilbila niin bilbilaa fi haa dhuftee fuutu ittiin si bilbila honoo ummaati. nuti mana sattu qabna haa dhufanii fuudhanii honoo. Alhammaa. Omi, Mana najjaashin jira. Ana madrasa seegu jiruuti. Dhufeeti singal naan jeeti na foone. ya orang bisa ketemu dengan aku dah makan. Ya mesti kan lagi nak. Nagaya. Ni tu aku nanti kita panas. nagaa fayyaa qaba jinka Nagaya fayyaa. Aku tekan ni bisa tekan nak kita mesti lagi sama nak tekan. honoo gaafatti Fatiyaa nagee dhayte Banyak kan kerabat no tanya kan. awwa miyyoo qabuun kaane miyyoo maaf godhu miyyoon ijoolleedha dambiin qabdu. Siapa badan siapa ilmu tu ya sudah akan nanti. Saya kan tanggan ni kalau nak main dia mesti nak apa nak main dia cakap di jalan dia apa no. Kunoo fuudhee miyyoon tee fuudhee na harka jirti Ilmu tu dia ramai dengan siapa. Ilmu dia datang sini. ilmoo irraa waan akka hin fedhu sii ta'e hin barbaadu jiru sii fi Baarii warri hin barbaadu jiru isin lamaaniifin jechaan qabe maleen nagee ulaan ayitee tufteen mana hedduun qaba bakka hedduu hin qabaan bakkatti galtan dhageessa bakkatti galtan san hunda niin beekaan anniin beekaa achi hunda jala dhaabbadheetiin sii gabbaatu dhabee kottu shuggut
shuggutii fudhatee baar maa na barbaada shuggutii fudhatee baar na barbaada baar shuggutii fudhatee maa na barbaada. Amma bakkaan jiru sittiin himaatii mee nama taatu hoottu hindiisu gadhiisuu hin taa'u. Ijatatti harkuun teessan hanga ati dhuftee baa dhufee naa qabamu. Ilmoon akkana malaalessitu era arkigaa amma dura mucaa kiyya qabdeeti yeroo madarasaatiin madarasa irraa oolchitee madarasaa dhafa mucaa nama tokko guutuu osoo hin baratin mucaan kiyya taa'u jira mana. Fuudhaa isiniin laalaa nama laatan koottaa fuudhaa na bira jirtii har'aas baruus mana jijjiiradheetiin jira mana bakka hedduu hin qabaa nagahee mana kiyya dheeytee hulaan cafakin an feenaan. Maallaqa dhageessaa maallaqa ati jettu kaballoodhaa walii qaqqabdee guurtee baaftisan maallaqaan hin baasettee deddeemtee balloo maallaqaan baaftisan ati maaltu dalagaati isin hakke. Maaliif balloo baafta ati maaliif balloo jala dalaydee maallaqa walii guurtee fi baafta. Hangaati dhuftu gadumaa hin baasu milyoon waa takkaas hin godhuun milyoon na bira jirti mee walitti qabamaati koottaa siidii baariis. Maaliif balloo na jalaa baafta bati balloo maallaqa walitti guurtee fi maallaqa ati geessite hundaan dhagee. Ammaan tanaan mana kiyya san hin baasu milyoon baasu milyoon inni hin qabeef duraanuu isin barbaada isin qabuuf hin qabeeti amma nageetti imma nagee mana kiyya jettee olaan tuttumin nageetti qalaas nageetti. Kanaafuu hordoftoota daawwattoota kiyya garaan irraa dhadhaan dhugee jira gammadeetiin jira alhamdulillahi rabbil aalamiin ati humaayyaatiin tamaam na bira jirta dhufanii si fuudhan uummateetiin dhufee si fuudha tamaam waa takka rakkatiin na bira jirta uummateetiin dhufee si fuudha mana kiyya jirta naa wajjin teessa mucaa kiyyaas mana kiyya kanattis si biraan fida wajjin taphattan nyaattee dhugde waan hunda maallaqa ammoo hin irraanfatin wanni ogga dhufanii si fuudhanis waraqaan si keessan yaadattaami takka beenyuuti. Takka tabaa shaatira akkasumatti itti naqanidha. Kanaafuu hordoftoota daawwattoota keenya salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu isin jaa. Arraan tana gammachuu jechuun gammachuu keessa ifii wallaalee garaan dhalaa dhugee qabbanaa irra biyyoota harka dhufnaan.